Ashama harka fuunee kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota kabbee YouTube akka nagaa keessanii nagaa kootii galata waaqaa baga nagaan dhuftan gara YouTube kooti warri dhuftan addis warri teechan like share subscribe naaf taasisaa warri like share subscribe taasistanii ku yaada keessan commentiidhaan naaf keessan hundi keessanuu guddaa galatoomaa naaf jiraadha sanan jaaladha ijoollee biyya kootii harallee viidiyoo xiqqoo akkasii qabadee dhufeera akkatti bohaartan abdiin qaba baga nagaan dhuftan jennee asumaanuu warra disiteecha maatiinaaf ta'a subscribe like naaf taasisaa share naaf taasisaa na jajjabeessaa jecha kallattumaan kara viidiyoo kiyattis dabarsaa har'a viidiyoon isiniif qabadee dhufee viidiyoo torbee kana keessa torbee darbe kana keessa guyyoota 3-4 dura viidiyoo wani abeelaatii fi buruki isiniif qabadeen dhufee ture guyyaa san guyyaa viidiyoo isiniif qabadee dhufee abeelaani harka diinotaa harkatti kufee isa ajjeesnadhanii osoo qoricha barbaadanuu hiree isa ajjeesuudhaaf isa qaba anna harka diinotaatti kufee baay'ee tokko isa ajjeesuudhaaf itti yeroo dhaadatanuu hiriyaan isaa buruki inni jedhanuuni waliin dalaganii dalagaa kana irratti illee kunillee akkuma isaatti gaazexanyaadha naasaniifiyyuu yeroo inni diinota isaatiin qabamee marfamee yeroo ajjeesuudhaaf ajjeefamuudhaaf mana hospitaalaa gillii keessatti yeroo qabanii jiranutti hiriyaan isaa kun warra waliin dalagan gaardota isaa waliin warra isa eegan waliin fiigee isarra gahee lubbuu isaa bararuu danda'eera waaqaa gaditti maatiiwwan hordoftoota maatiiwwan kabbee YouTube warra taatan hundi keessaniyyuu asirratti wanti hubachuu qabnu lubbuun guyyaa waaqayyoon bahi jedhee malee hin baatu waaqayyoon lubbuu keenya kana inni of harkaa qaba waan ta'eef guyyaa inni jedhe malee haala inni jedhe malee hin baatu lubbuun ilma namaatuni abeelaan eegasanii yeroo dubbatu bilbila obboleessa kiyya ani boqonnaan taasisa jedhee warra gaardota biraallee bahee warra waliin dalagnurraallee xiqqoo kophaa kiyya taa'ee yaada kee sammuu yaada kee keessa kee dhaggeeffachuu barbaade bilbila dalagaallee cufee bilbila maatiin qofti beekan baniin taa'ee saniin booda bilbila obboleessa kiyya bakka inni jiru barbaadanii bilbila isaa harkaa hachisiisanii kuni marti amma hammeenyaadhaaf jechuudha waan hamaa isa irratti raawwachuudha isarraa bilbila fudhatanii naaf bilbilanii jedhe naaf bilbilaniitii saniin booda akka inni rakkinni irra gahee hospitaala san jiru natti himanii jedhe yeroo sana ni rifadheetiniini teekstii waan naaf godhanii fi gaardota birallee hin dhaqne hiriyaa birallee dawwaluu hin deemne akkasuma fiigaa yeroo deemu kilaasii hospitaala kana keessa kilaasii baay'eetu jira kilaasiin tokko keessa akka waa uffata adii wayiiti maramee achi jira jedhe kazaan ammoo obboleessa kiyya jedhee fiigaa yeroo dhaqee achi seenu isaan achumaan na qabatanii jedhe saniin booda kana saninaan hin jenne cal jedhaniituma ana waliin walitti bu'uu jalqabanii ana dadhabsuudhaaf wal'aansoo na qabuu jalqabanii bakka asiif achi na daddarbatanii jedhe kun hundi maali maaf dhugaa jirtu waasee maaf uummata rakkateef gahee bakka saniif yuusa ajjeesna jedhanii karoorfataniituma ka'anii garuummoo dhugaan hin qallatti malee hin cittuu jedhe oromoon dhugaan hamma fedhe yoo deemee dhugaa ta'ennaan dhugaa sobaan dhuskuun yeroodhaaf yoo ta'e malee yeroo isaa eeggatee dhugaan hin baati sobni hanga feetii yoo furdatte iyyuu hinuma citti jechuudha akka duubaan guddateedha fi billaan isa qurxuun hin dadhabu akka jedharsanii daawwanna kuni baay'ee tokko ani garuu dhugaa waaqaa
akka waan nama isa beeku akka nama waliin nyaadhee dhugee beekutti natti dhagame mucaan miskiina dhugaa rakkinni irra gahe jedhee baay'ee dhiphachaaf hin tureeyyuu dhugaa waaqaa ani dalagaa kiyya keessattiyyuu isa hin daganne qalbii keessatti na yeroo tokko beeytanii akka maatiitti nama laaltantu jira akkasumaan bartanii jechuudha. Miidiyaan kun waan baay'ee nu agarsiise nama hamaa hojjetullee nama gaarii hojjetullee nu agarsiise garuu kun ammoo nama hamaan dalagaan hamaan itti baay'ate biyya itti baay'ate keessa osoo jiru garuu dhugaadhaaf deemaa dhugaadhaaf dubbata dhugaadhaaf lubbuu isaa dabarsee kennuudhaaf qophii ta'e deema rakkina angafa barbaade keessa yoo ta'e inni sodaan itti hin jiru jechuudha. Yeroo garuu akka argitan kan mucaan kun ganaa wattaatidha ganaa waan baay'eetu irraa eegama waan baay'ee waan arguu qabutu jira na gammachuu baay'eetu isa eeggata akkasuma akkuma nu idammoo maatii isa jaalatan qaba haadha abbaa isa jaalatan obboleewwan isa jaalatan qaba argitaniitu osoo lubbuun isaa kan darbu ta'e qalbii nama meeqa caba biyaansu yaani maatii isaati miti nuyyuu akka makka cinqamnuuf miidiyaadhaan laallee maqaa gara laafummaan isaa gaarummaan isaa baay'ee tokko nama dinqisiisa. Kiristaanummaan isa dhugaa kanuma fakkaata nama beeytaniidhaaf hin beeknedhaaf miti waan gaarii kan gootanii fi inni garuu nan gargaara jedhee gara laafummaa isaa karaarra kaasee manatti galchee isheen garuu diinummaatti deemti malee firooma miti rakkinas miti qabeenya qabdi isuma ajjeesuudhaaf mari'atanii itti deemanii garuu immoo kana keessatti dhugaa maal baratte yoonaan jettanii iddoo kam keessa yoo jiraadha hojii barbaade yoo hojjedha hojii guddaas hojii xiqqaas hojjedha jireenya gadi bu'aas jireenya ol bahaas jiraadha garuu ammootu iddoo kamitti yoo amantaa qabaadha amantaadha amantiin amanii malee hin sodaatinii jira macaafa qulqulluun macaafa qulqulluu irratti faarfannaa daawit boqonnaa 23 irratti waaqayyo tiksee kootii ani humaan dhabu inni marga lalisaa keessa kan boqodhu ni godhaan jedha እና bakka waaqayyo bakka kamiyyuu jiraanneen waliin jira jechuudha waan hamaa irraa nu eegan qofti nu osoo hamaa hojjenniyyuu waaqayyo waan hamaa nurratti hin raawwatu akka badii keenya osoo ta'e maaltu guyyaa kanaa jiraata jechuudha na mucaan kun amma wanti guddaan isa qarqaaree amantaa isaati waaqaa gaditti ammoo waaqni hiriyaa gaarii kennee fi hiriyaan isaa sun isa bararee jechuudha. Ani waan hindu unatti fakkaate yeroo inni jiru dhugaa waaqaa garaatu na raafame ana dhugaa na imbu'a baay'ee tokko gara nama nyaata waaqayyo dhugaa isaa haa baasuu fi waan hamaa ta'e hundumaa waaqayyo irraa haa ifatu dhugaa baay'ee tokko gara nama nyaata dhugaa dubbachuuf yoo ta'e jireenyi biyya lafaatuun qormaata baay'isti waaqayyo qormaata daabiloos nurraa haa ifatu. Afura hamaa kintee kan hundumayyuu kan tafataatan waaqayyo nurraa haa hidhu nurraa haa kuffisu እና bakka kamiyyuu jiraadha iddoo barbaadan jiraadha biyya barbaadan jiraadha hojii barbaadan hojjedha hojii guddaas xiqqaas haa ta'u garuu immoo amantaa qabaadha dhugaa waaqa dhugaa ijoollee waan namni guddisee akkas xiqqaan namni waaqayyo amantaa isiniif kennee innaani yeroo ammaa kana amantaan baay'achuutti jira addunyaa kanarratti wal babal'isuutti jiranii amantaan biraa garuu bakka nu amantaa ishee dhugaa hordofuu qabna amantaa ishee gara mootummaa waaqatti nu dhiheessitu amantaa ishee foon keenyaaf qofa osoo hin ta'in lubbuu keenyaaf nuuf boruuf nyaata nuuf qopheessuuf nyaataaf dhugaatii itti argannu boruu waaqa itti argannu hordofuu qabna jechuudha amantaa keenya san immoo waaqayyoon akka nu gargaaretti akka waaqayyo laphee ija laphee keenya nuuf banetti amantaa keenya hordofne amantaa keenya hubanne saniin booda ammoo namarratti waan hamaa yaaduu dhiisuu dhugaa irra jirtan taanaan hanga feetaniitti dadhabdanii dhugaadha taanaan dhugaan hin citu waan ta'eef dhugaan hin qal'atti mila hin citu akkuma jedhame abbootiin keenya dhugaa qabannee taanaan hanga dhumaatti deemuu
sobaan yoo ta'e garuu karaatti nama hambisa waan ta'eef bu'aa hin qabu. Saniif iyyuu mucaa kanarraa akka baradhe ani maal baradhe bakka amantaa qabaachuu isaan achi dammoo cimina qabaachuu dhugaadhaan deemuu dhugaadhaan yoo deemte yoo gufte iyyuu yoo mudoofte iyyuu cabxee hin haftu waaqni harka si qabee si kaasa waan ta'eef maatii ofiirratti yaa ta'u hiriyaa irratti yaa ta'u garuu yeroo ammaa kana nama amanuun baay'ee ulfaata dhugaa waaqa jiraata nama amanuun baay'ee ulfaata namni dabarsee yeroo si kenne nama amante tokko achi yeroo dhabdee baay'ee tokko ulfaata waaqayyo nama hiriyaa dhugaa hiriyaa jaalala dhugaa nama jaalattu namaaf yaa kennu malee baay'ee tokko ulfaata yeroo ammaa kana dhugaa waaqa na waaqayyoon isa bararee harka diina keessaa isa baaseera hiriyaan isaa Buruuk jedhamu. Luulee inni jedhamu sunillee baay'ee isa gargaarutti jira garuu inni xiqqoo kan itti aare maali yoo jettanii luuletti kan inni aareeru yeroo ishee jaalallee hiriyaa isaa fidee mana keessa kaayuu yeroo jaalallee hiriyaa isaa sanii ajjeesanii mana keessa yeroo gatanii zabanyaan karra eegduun isaa warra alaarraa qarshii nyaatee abeelaa irratti ragaa bahuudhaaf jechuudha isatu ajjeese jedhee ragaa irratti bahuudhaaf osoo walii tolee jedhee jiru gocha kana keessa harka qaba jechuudha inni iyyuu wanjalii hojjetame kana keessatti inni iyyuu harka keessa qaba zabanyichi jechuudha irratti ragaa bahuudhaaf qophaa'ee osoo jiru hiriyaasaa lu'uulee bira jira na abbabaan suni abbabee jedhamu sun lu'uulee bira osoo jiru guyyaa tokko na dhukkubee jedhee lu'uuleen mana yaalaa geessaa jedhee gaardota isaa walii warra isa eegan waliin erge saniin booda inni mana hospitaalaa gahee achi badee abeelaan ammoo akkamitti nama ragaa jireenya kiyyaa ragaa hundumaa waraqaa ragaa hundumaa naaf ta'u na jalaa fudhatamee amma ammootu abbabaan kunillee ragaa isa tokkodhayyuu sanadi isa tokkodhayyuu akkamitti isana jalaa gadhiista jedhee hiriyaasaatti aare garuu akka ofitti yoo laalanii wantuma nama aarsudha si dammoo jireenya waan ta'eef jireenyi keessatti egaa seerri dammoo guutetti hin goone osoo hin ta'in masrajjaa barbaada waan san irratti waan ta'eef ragaa barbaada. Na baay'ee tokko wal itti aaree lu'uuletti illee abeelaan garuu baay'ee garaa nama nyaata waaqayyo gooftaan mirga isaa haa oolchu waan hamaa ta'e hundumaa waaqayyo irraa haa ifatu dhugaa namni waan gaarii hojjetu barumsallee isiniif kenna na waan baay'ee irraa barattanii saniifuu namni akkasii kun nuuf haa baay'atu waaqayyo biyya keenya nagaa nuuf haa godhu isinin jaaladha nageetti naaf tura baay'ee.